بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. باب الكرم والجود والإنفاق في وجوه الخير ثقة بالله تعالى. باب جاء خيس جراء حديثا. وعن عائشة رضي الله عنها، أمات عشر أديفم ربي سرها جالت أنهم رضي الله عنها ماجد أنهم ذبحوا شاة. قرتي قياتك قرتي إسار رئيلك على تانية. عن عائشة رضي الله عنهم أنهم ذبحوا شاة. قياتك فماتين إرقما ربي تون ماتين إرقما ربي رئيلك على تنقياتك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم دبي إرقما ربي نجين أماتين هذا خبجا هذا ألفنا عائشة مال جي هذا مؤمن توتاتين هذا تين مال جي ما بقي منها رأيك على نخان الرامال تنوث يا عائشة جي قافتي. قالت نيتين أمان تين عائشة ما بقي منها برواه ونران هذي ما بقي منها وهما هي نفنيتين ونتكنوا نفنيتين إلا كتفها تنشيخ إسمالة يخون بيتني ميلا هركا رأيغا ها Eekumata ummati kota kamale huma takka wani nafni dhume jetteeni bar. Qaala hoggaa kana ergamaan rabbii jeen baqiya kulluhaa akkas taanaan hundi isaatu nu hafe jeen. Ghayru katifihaa ceekuu isii tana malee hundi nuuf hafee jira jeen. Haayye maal jechuudha akkana jechuun ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam re'ee qalatanii nyaatan kana maaltu irraa nu hafee jennaan ergamaan rabbii bar wanni hafe maal re'ee barbaade wanni sadaqatan namni waan sadaqatee waan sadaqatantu nama hafaa mire santu qabeenya fedhi maaltu nu hafeennaan ceekuu takka malee homaan jiru jetteen hommaan hoggaa kana akkas taanaan baqiya kulluhaa hundi nu hafe jenna ghayru katifihaa ceekuu sisan malee kanaaf waan sadaqatantu ta'eeti wanni hafe takka wanni ati jaatte san keetii miti jechuudha. Wanni namaa ol kaayamu kaa galatatti argattu kanaa jechuudha. Jazaakallahu ustaaz kunoo dursaan nu bane jiraaniin. نبني جرخنا ما شاء الله درساخ وانا عشاء خلاص ما شاء الله. آية رواه الترمذي وقال حديث صحيح. ومعناه هي كان حديث خنا تصدقوا بها جتو هند صدقة جتو إلا كتفها جتون شيخ إسيمالي ما رئيس أن يوقع قالن صدق خنا هيراني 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 دي شيخون تكتين دونفتي وقا خنا مال ترانو فينا شيخون فينا لكي خن ceekuudhaatu nu nafini malee wanni kanneen santu nu hafee jeen jechu walii gallami. فقال بقيت لنا في الآخرة قال نسي آخرة نوفا جين إلا كتفها ceekuu si tana malee tasadaqanne san hunda galata isii guyyaa boru arkachuu jirannaa jeen. وعن أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنهما أسماء الراودي فمن ربي سرها جالت قالت قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم اركم ربنا أنجيا لا توكي فيوكى عليك لا توكي أولهن خاية فيوكى عليك سر الخاية مايا أتوقع ولك أبتيك أبين خير راسة تكتشو دي رحيمة ما تنفشو دي الخاية ربي خساس الراكبة تيجولا ولي قال لي خنافو لا توكي يجون أولهن خاية جتو جبيستيها sadaqaa diddee irraa arjoomuu diddee ol hin kaayyatin ittiin cichin ittiin xinini qabeenya qabdu kana hanne jechuudha sadaqaa. Fayuukaa alayki ey yoo ati ol kaayyatte karraan kannanne karraan sadaqanne rabbiilleen qabeenya isaa rahmata isaa rizqii isaa sirraa ol kaayyate jechuudha. Waliigallami وفي رواية برات أنفقي خند جين الكما ربي صلى الله عليه وسلم أو انفحي تكا قودي أو انضحي خن ما ونجبخ أنفقي أنفحي وانضحي هي كسر أرجومي خني دنگلاسي هيري akkuma jechuuti bara jechoota mamaa afaan oromoo gargaraa hiikaan isaa hundinuu deebi'ee tokkuma hiri kanni qoodi dhangalaasi jechootuma gartee haa qabeenya haa karaa rabbi irra dhangalaasi hoggaan hoggamre arjoomi jechootuma akkasii jechuu hiikaan isaa hundinuu laala. Anfiqii kannat wa anfixii qoodi wa andixii jechuun sila andixiin kun sila asli jechisaa maali dhangalaasa jechuudha bara ey sadaqaa dhangalaasa jechuudha kanni jechuudha bara. Walaa Tuxsii haayye hisaabdee ol hin kaayatin jechuu, hisaabdee haa lakkooytee, fayuxsaa aleyka sirratti lakkaawamaatiisi. Gaafa lakka akkasitti hisaabaan jala buutee sumuni akkasitti ol hisaabdee keesse, akkanuma hisaabanii si kennan jechuudha silaan. Walaa tuucii haayye eessarra jira? Walaa tuucii hin qabatin, hin hidhin jechuu, qabeenya kee kannurraa arjummarraa booda hin deebi'in, fayuu aleyka sirraa qabamaa yaa. Yoo ati qabdee kannurraa if qabdee teessee sirraa qabamaatiis. Ati tola oollaan tola sirratti oolama. Namaaf rahmata goonaan rahmataa sii godhama. Kanninaa siif kannama. Arjoomnaan sirratti arjoomama. Kanninaa sirraa kannama. Dhoorkannaan sirraa dhoorkama jechuudha. Amma dubbiin tun sii galtee akkana jechuudha, deebiin hadiisa kana. Laa tuuqii ol hin kaayyatiin, fayuukaa aleyki sirraa ol kaayama. وفي رواية أنفقي خنت وأنفحي قودي خني وانضحي قرتي أما اللي دنقلا ستكا خني خلا ربرت قودي جمع. ولا تحصي فيحصى عليك، إيه حساب دي ولن قايتين حسابني سخنن يجو، يواتي حساب دي ولن قايتين قبل سرت حساب ما يجو. ولا توعي هاي هن هدين جتشو نمر رابر فيوعي عليك سر هدما، إيه خنا خني فيتي qorqoddee naman dhorkinii kan jechuudha. Gaafa ati akkas goote atis wooma ati goote santu sirratti dalagamaa jechuudha bar. متفق عليه. وانفحي بالحاء المهملة وهو بمعنى أنفقي وكذلك انضحي، هي كذاتكم الال. وانفحي، أنفقي، وكذلك انضحي، خني، قودي يجمع لهم دينهم ولي قال لك. Kanaafuu galaa lammaa hadiisa kanarraa gartee wanni guddaan nuti baru maalirree? Kanni sirritti kannama, tola ooli tolaa sii oolama, rahmata godhi rahmataa sii godhama, kannadhu sii kannama, ol hin kaayatin sirraa ol kaayama, hin didin si didama. Walii galu jira laal, wooma ati goote sirratti dalagama jechuudha. Ati arjoomnaan sirratti arjoomama, ati doynoomnaan uummata akka rabbiin akkasuma sirraa qabata jechuudha, innis rahmataatii fi qabeenya isaa. وعن ابي هريره رضي الله عنه انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم. ابي هريره رضي فمن ربي سرها جالته يا ابي هريره رضي فمن ربي سرها جالته يا اي انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ارقم ربي دقه يا خجو، يقول خجو: مثل البخيل، fakkiin nama qorqodaa fi والمنفق nama kannatu ya. Fakkiin nama doynummaa qorqodaa waan kannannee fi namni waa kannatu fakki isaa كمثل رجلين، akka nama lamaati، عليهما جبتان، ka komboortaa takkaa jaakeeta qabaniya. Nama lama ka huccuun jaakeetaa takkaa komboortaan itti kaayame من حديد، komboortaan sanuu maalirraayi? Sibiilarraa kan ta'e. من ثدييهما، bakka silaa kunoo harmaa gartee chestii kana gubbaa bakka harmaa kanarraa jee, huccuu san huccuma gabaabaa tokko إلى تراقيهما، bakka mormaa kana jechuudha. Laal, mormumarraa kana akka keetuma bakkuma kunoo harmaa kana dhaabbate jechuudha. Wama xiqqoo takkaa bar, wama xiqqoo takka jechuudha. Huccuma hangas takka itti kaayan, huccuu sibiilaa. Haayye, fakkiin isaanii jee nama huccuu lama boortaa lama akkasii ka sibiilaa qabuuti jee. فأما المنفق jee, namni kannatu jee, fakkiin isaa فلا ينفق، hin kannatu jee، إلا سبغت، huccuun sibiilaa ta'e inni kaayisan ballattu malee hin taane jee, ni ballatti jee, laal, ni guddatti jechuudha. سبغت، ni guddatti. أو فرت، takka ammoo ni guutti jechuudha. على جلده، qaama isaa kana akkasii gagguutti jechuudha. Qaama isaa kana akkasii gad cuftee guuttee gad lakkumaa jira kana tooni sibiilli kun adda hiixataa akka qaama kee akkasii guutaa guutaa qaama kee cufaa deemtiya. حتى تخفي بنانه ya, haga quba miila isaa dhoysitu jechuun tun laal. Huccuun reefu mormarraa kaate san lakkuma inni sadaqatuuni addaan deemtee guddachaa guddachaa dhufte miila isaa, quba miila isaa dhoysitiya. وتعفو أثره، ammallee ni dhoysiti. Faana miila isaa jechuun hoggaan deemu kana faana isaa illee akkasitti dhoysite jechuudha, lafarra gasharroote jechuudha. Namni kana akkasitti waan isaa dura akkasitti ballattiif jedhe. وأما البخيل، qorqodaan takka bakhiilli waan kannanne، فلا يريد، kan hin feene jechuudha، أن ينفق شيئا، waan takka illee sadaqachuu namni hin feene، إلا لزقت، isatti maxxantu malee hin taane، كل حلقة، cufti hamartiidha، مكانها، bakka isitti. Hamartummaan gartee waan rifee waan isaatti quba isaatti kana jiru itti maxxanti jee kanaas. Galee uummata akka ballachuu dhiisi jee, achumatti itti maxxanti jee wanni inni kaayates. فهو يوسعها، inni silaa bal'isuu fedha، فلا تتسع، isaaf hin ballattu yaa. لأن wanni bal'isu maallee sadaqa. Ergamaa Rabbi صلى الله عليه وسلم fakkeenya kana godha jechuudha. Fakkeenyi nama kannatuu. Diree waan qamisa xiqqaa gartee kabboortaa xiqqaa tokko akkanuma morma rakkaatanii sababa sadaqaatiin ballataa ballataa guddataa fi haga faana dhoysutti. Kan kannanne ammoo hangummaan xiqqaan itti kaayame sanuu isa maxxanee isa qaba jechuu isaa cuucee. Walii gallemi. Kanaafuu sadaqaan maal jechuu? Rizqii namaa bal'ifti. Barakaa namaa fiddi, jiruu namaa bareechiti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama sadaqatu gizee hunda Rabbiin khayrii gurguddoodha isaa kannaa jechuudha. Muttafaqun alayhi, Bukhari Muslimtu odeesse. Wal junnatu jechuun matalul bakiili jannatani wal junnatu ad-dur'u jechuudha kun olaan dirii jechuudha waan maal maqaan isaa kabboortaa takka jaakkeeta kan inni san. ومعناه هيك مال أن المنفق نمني خنته كلما أنفق شوف ما خنته سبغت بلتي وطالت ديرتي حتى تجرى حاجة هركزتي وراءه إبودا وتخفي رجليه خميلة سار أوشتو وأثر مشيه فأنا ديم ساساتي في وخطواته تركان في ساحة أوشتو يا كانت شلان خنافوها صدقانا كسيسي بلفتي شلان fakkeenya ajaa'ibaa godhe ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. آيه وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كما ربي ملين جي من تصدق بعدل نمني قرتي صدقته شو بعدل تمر حقلك تمراتك وحكم وان تمراتك اللي شو دابر من كسب طيب أريها لالرة هاي من تصدق نمني صدقته بعدل تمر haguma gartee timiraa takka wama haga likkii timiraa takka namni sadaqate min kasbi xayyibin jechuun horii halaalirraa qabeenya halaalirraa namni sadaqate walaa yaqbalu Allahu rabbiilleen waan qeebalu illaa xayyiban gaarii malee hin qeebalu فإن الله ربي يقبلها نقبل بيمينه مرقسات نمرة قبل حرك ربي لچوتو ما جن يمين ثم يربيها إيغسي ربي نقدساف لصاحبها أباسنف كما يربي أكما قدست أحدكم تكون خيسا فلوه إلمو فردسا حتى تكون مثل الجبل حقا حقا غارا جيسوتي أدب حقا غارا جيسوتي أكد ربنا ما قدسا أجرا خنولا فنافوها صدقان تكون تقدستو خنتو ربين سي قدسي سي قدسي سي قدسي سي قدسي جرا خنافو sadaqaa guddisuun hedduu gaarii. Sadaqaan xiqqoon ati kannattu dabilii sii taati jecha. Siif guddatti jechuudha kunora. Alfuluwu jechuun bifathil faa'i. Faa qabxii qabuun qaraane faa jennee. Wadammi laami. Laam dummaa qabuun falu jennee. Watashdiidil waawi. Waaw shaddaa qabuun faluwu jennee. Wayuqaalu edun bikasril faa'i. Faa kanallee kasaas ni jedhama fi jennee. وإسكان اللام لام خنا سكون غوني في الجنة وتخفيف الواو واو خنا لا في في الوا جنها فلو في الوا أقرتني فلو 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 أكون دتوني قرأ ماجي وهو المهر المفرد جچودا قرتي أنا أبو حاجة خنا مال ريوني برو ربي سبحانه وتعالى صدقانا ما قدسا دچنا ما قدا galanni sadaqaa guddaa jechuudha. وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بينما رجل يمشي بفلاة بينما يجون قيا تقسم كما ربي وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وعنه هنا أبي هريرة رضي فمن ربي سراجلة قال بينما رجل أسم قيا تقو قربان تقو يمشي ديما جرو بفلاة دريتك خيس أسم ديما جرو من الأرض دجر يجور فسمع صوتا سقليتك دقه سقليتك دقه وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بينما رجل يمشي في صلاة أي بينما رجل جچور وسم قربان دوغا أمغاس إرقما ربي تيتو سينا سنة نوهي ما جرى چورا سينو مغرتي ورا ندورة جبر را إرقما ربي نوهي ما بينما رجل جي وسم قجاته قربان دوغا يمشي ديما جرو بفلاة dirree gartee lafa carraaqaa takka keessa lafa dirree takka keessa min al-ardi lafarraa taate فسمع صوتا سجلي دغه يا نمني ديما جرو خون خبو في صحابة دومي سخيسة سجلي تكا دغه وانا جابت دغه فدا سجلي انتم ما جتي اسقي حديقة فلان اوباسي ايرو ابلو جتي سجلي اكل جتو سمي تنا خيسا دغه دومي خنا ايرو الرابلو اوباسي akka waan malaayikaa walitti dubbachaa jirtuuti bar rooba kana ajaja kannaa jiranii bar duumeessa kanatti. Mee eeyruu warra abaluuti dhaqii roobi jedhanii ka. Mee roobni kun dhufee biyya keessaa eeyruma takkitti teessan sii roobee yookaan deeme kam. Mee rabbuma biraa maal qaba jechuun namni kun laal. Woomanni rabbii biraa qabuutu guddaa bara. Eeyruu ummataa keessaa teetuma qofa irratti akkasitti dhufee sii roobee yookaan deeme. Ummata hunda keessaa sumaaf. Bar dubbii laaftuu hin bar jara keenya. Dubbii laaftuu mi wallah subhaanallah alazim. Aayye. Isqii achaan obaasi hadiiqata fulaan hin jee. Ooyiruu warraa boruu obaasii sagalee jettu dhagee duumeessa keessatti fatanaxaa jechuun walitti qabame dhaalika sahaabu. Duumeessa walitti sissiqee dura kan walitti akka nama hoggaa roobna kana duumeessi kun walitti dhufee bara kan roobaamee mire duumeessi kun walitti qaqqabameetuma jee fa'afraqa dhangalaase ma'ahu bishaan isaa ni roobe jechuudha bara rooba gadhiise jee boo fi harratin dachii dirree sanitti rooba gadhiise yaa. Fa'idaa je hogguma kana je kunoo sharjatun maaganni tokko min tilka sharji maagada sanirraa ta'e roobuma roobe kana rooba akkanatti roobe kana dachii sana roobeetu maagada ta'ee akka nama koorirraa bishaan deemu jirutti ka akkana yaa'a jee bar bishaan kun. Ayye. Hadiisa jechuun ka wali qabatte jechuudha. Bishaan roobaa kana wali qabattee duma maaganni kun akkana maagana kana keessa deemee bishaan deema. Dhaalika almaa'a kullahu ayye bishaan kana hundaa'u. Fatanabba'a almaa'u fa'idaa rajulun bishaan kun wali qabamee gaaggaani deemu fa'idaa rajulun ogguma kana gurbaan qaa'imuun fi hadiiqatin eyruu keessa dhaabbatee jira kunuunaan. Gartee eyruu keessa dhaabbatee jira namtichi fi hadiiqatii yuhawwilu almaa'a jechuun ka bishaan akkana garagaggalchu. Bimasaahatihi jechuun akaafaa isaatiin akkana bishaan kana akkana eeruu isaatiin akkana akkana mammeeffata jee bal'aan bishaan tun akkanumatti roobeetuma achumarraa akka kuuree akkana teessuma dhufee eeruu isaa yaa'aaf jechuu laala inni eeruma isaa akkana akaafaa mammeeffata jee bar. فقال له يا عبد الله ما اسمك يا قبر ربي مكان خي جيني بر. قال فلان انا بلو جين لاسم الذي سمع في السحابة ما قمين ندومي خيزر ربي دغيسنيني himeef jechuudha. فقال له يا عبد الله يا قبر ربي لما تسألني مالف نقافت جين عن اسمي مكان خير ما نقافت جيني بر. فقال إني سمعت صوتا أنبر سقلين لقه آي في السحاب دومي سخيزتي الذي هذا ماؤه خبشان ساخنا الذي هذا ماؤه خبشان ساخنا duumessi bishaan amma kun duumessa reefu jennu kana ka walitti dhufee roobee kana ka bishaan isaa kanaa hamma si roobee kanaa jechuu yaquulu barni hin dhagahee jeen sagalee duumessa keessatti isqi obaasi hadiiqata fulaaniin eyruu obaasi je'eeti li'ismii kama quma kee kana si dhawanii jeen samii tana keessa sagalee keessatti hin dhagahee famaa tasanna'a fiihaa mee maaluma dalayde yaa gurbaati jeen duuba maaluma akkana dalaydee rabbiin eeyruma ta'e qofatti akkanatti uummataa keessaa qofa sii roobee ka akkana kunoo sii taate ennaan. Faqaala ni jeen amaa idaa qulta ga eega jetteefuu jeen eega na gaafatteefuu jooree namni kan jalleen bar aboo eega jetteefuu eega na gaafatteefuu eega jetteefuu haadaa fa inni anzur bar anniin laalaa jeen ilaa maa yakhruju waan eyruun tun baastu niin laala jeen minhaa fa'atasaddaqu niin sadaqadha bisulusayhi bakka sadii baasee harki tokko sadaqaadha taa akka jaa qabaa gala. Waan eyruun tun dhaltu dura eyruu qabeenya kana bakkuma sadiitiin goota jeen harka tokko niin sadaqadhaa jeen. Wa aakulu ana wa ciyaali hagumaa sadaqadhu saniin ilmaan kiyyaa fi ijoolleen tiyyaas nyaanna jeen. Bakka sadiirra harka tokko ijoolleef harka tokko sadaqaaf. Wa aruddu fiihaa sulusahu harka hafe ammoo maaliin godhe jee shanyii godhee dumaan dachii sana deebisaa jechuudha. Shanyiin beektanii miti dachii sana facaasan. Kanaafuu gaa wanni dachiin tun baaftu bakka sadii qoodama. Kana jee bakka sadii qoodama jee. Aayye. Ta duraanii sadaqadha jeen harka tokko. Harka lammaffaa ammoo ijoollee tiyyaa fi maatii tiyya masruuf ilmaan kiyyaati jeen. Harki sadaffaa kan hin dachuma sanatti deebisee haa hoggaa haa midhaan kan irraa waan jee shanyii godhee dachii sanatti deebisu jeen jechuudha. Akkasin rabbiin subhaanahu wa ta'ala namticha kana kabajaa guddaa kenneefi rabbi ammallee gartee wallaahi gabrootan ajaa'ibaa qaba. Subhaanallah alcaziim. Alharratu jechuun al-ardu dachii mulabbasatun hijaarati tagartee afamtuu taate jechuudha dhagaadhaa fi dhagaa gurraachaan wal keessa guutuu kan afamtuu taate. والشرحة jechuun بفتح الشين المعجمة وإسكان الراء وبالجيم وهي مسيل الماء ما قد بشاني جتشورا. والله أعلى وأعلم. إن شاء الله الرجمة الأمنة أكسي قالتوما إن شاء الله. Darsii biraa Sheekh Abdabuurii wajjin akka wal deebinu gama kiyya asumarratti hin dhaabbadha insha Allah. Nuu dhaabi wanni.